Sagalee guyyaa har'aa macaafa faarfannaa boqonnaa 90. Yaa Gooftaa, ati dhaloota hamma dhalootaatti iddoo kooluu itti gallu nuuf taateetta. Tulloonni utuu iddoo isaaniitti hin dhalatin, lafti guutummaan biyya lafaas utuu hin argamin, bara baraa jalqabee hamma bara baraatti ati Waaqayyodha. Ati yaa ijoollee namootaa achitti deebi'aa hin jetta, namas deebiftee biyyoo isa hin goota. Waggaan 1,000 siif akkuma guyyaa kaleessa darbeeti, akkuma darabee dammaqaa halkaniitis. Ati namoota harteen dabarsita, isaan akka hirriba ganamaa nama irra darbuuti. Isaan akka marga iddoo isaatii baduuti. Margi ganama lalisee daraaraa galgala mataa buusee hin coolliga. Nuyi dheekkamsa keetiin naasifamnee aarii keetiinis dhumneerra. Ati irra darbaa keenya of duraa, cubbuu keenya isa dhoksaatti hojjennes ifaa fuula kee duraa keesseetta. Guyyoonni keenya hundinuu nuyi dheekkamsa kee jala utuu jirruu darban. Akkuma isa yeroo hafuura dheeraa baafannoottis waggoota keenya hin fixna. Barri jireenya keenyaa waggaa 70 yoo baay'atee waggaa 80. Wanti isaan keessaa guddaatti lakkaa'amus dadhabbii fi rakkina isaan dafanii hin darbu. Nuyis baallee baafnee hin sokkina. Humni aarii keetii eenyutti dhaga'ama? Akka ulfina guddaa isa siif ta'utti dheekkamsa kee isa guddaa eenyutu hubatare? Nuyi ogummaa garaatti akka galfannutti ati guyyoota jireenya keenya lakkaa'uu nu barsiisi. Hamma yoomiitti dheekkamta? Deebii yaa Gooftaa garboota keetiif ho'i. Bara keenya guutuu gammannee akka ilaalchinutti ati ganama gaarummaa keetiin nu qobsi. Akkuma guyyoota baay'ee nu gaddisiifte, akkuma waggoota baay'eetti hamaa argine, amma immoo nu gammachiisi. Hojiin kee garboota keetti, guddinni kees ijoollee isaaniitti akka mul'atu godhi. Waaqayyo keenya Gooftichi faara nutti haa tolu, inni hojii harka keenyaas cimsee nuuf haa dhaabu. Eeyyee, hojii harka keenyaa cimsi dhaabi. Ameen.